Kan keetii? Kan kooti. Galatoomi. Eeyyamamtuu ta'uu keetiifis galatoomi. Warra jirtan hundi keessan copy link share godhaa. Beellamni sadaffaan booddee guddaadha. Booddee guyyaadha. Rakkoo qofaaf nan barbaadiin. Gaafa rakkadhe na waliin dhaabadhu. Akkan ammaa amman dubbanne viidiyoo keetu waraabbatu jalaan balleessine yoo barbaadde ajandaa torbee kanaati ajandaan kun. Mana kana follow godhi. Booddees manuma kanatti kan dubbatamu. Amma share sii godhamnaan dhufte. Kanaaf hundi keessan al tokko mana kana follow godhaatii share godhaa. Utuu waan dhagahin hin murteessin. Obboleessoo, Rabbi si gaafata. Harka keetiin waan murteessin. Hin kolfin, hin boo'in. Irraa barree kaana. Hubannee boonya jedhaniin warri du'aa. Maal beenna yookiin garaa nama nyaatti mucaan kun. Ganaa kakachuu jira, waa meeqa jira, hin beennu nu. Ani wanta hin beekudha. Dubartii jajjabeessita naan jettu siluma. Dubartii baala geessita naan jettu. Naan jedhaa. Haati koo rakkattu malee nagattee hin baddu. Nan arge waan ta'eef jechuudha. Haati koo yoo rakkatte malee narraan baqattu. Muri jala. Maraatuun dubartiiyyuu ilmoo isii akkanatti qabattee deemti. Maraatuun biyya keenya keessatti moominee maraatuu jedhamnaan jirti. Naannoo keenya, uummata naannoo keenyaa beeka. Ilmoo durbaa qabdi. Wallaahii uffata isii qamisii isii akkanatti qabdee rarraaftee deemti. Mucaa sabiyyi ilmoo isiiti. Ilaa akkanatti qabdee hin gadhiiftu. Garuu akka hin taanetti qabdee deemti. Uummanni ilkaa fuuchuu jennaan dhagaadhaan fixxee uummata. Dhageessanii? Kanaaf dubartiin waa rakkattee gattee deemti ittan beekaa. Yoo immoo garaa jabaatanis hadha barra. Lamuun haasa'u. Isii taasa'a. Majammaraa follow godhaa mana kana. Nama 2300 mana kana follow naa godhaa. Al Reda inni jedhu kun challenge birrii 600,000 naa kennee jira. Follow naa godhi jalqaba. Viidiyoo naa hojjedhu. Booddee walitti finna jara lamman amma hin dubbattaan ni haasa'u jechuudha. Wannan barbaadu maali? Tap tapii, copy linkii, shareii. Obboleettii keenya eeyyamamaa taatee viidiyoo nu hojjenne dhageessee akkasitti haqa kee baafachuudhaa dhufuu keetiif galatoomi. Haga danda'ame miira wayii keessa galtee jirta, ijji kee imimmaaniin guutamee jira waan ta'eef haqqiin kan Rabbiiti. Miira biraa keessa na jalaan galin, si jaallanna, si kabajna, yoo balleessite si gorfanna, si ajjeefnu. Kanaafuu meemee abbaan manaa keetii jalqaba hojiin jiraataa turre, haadha ilmoo kootiiti. Saawudii deemtee birrii 5,000 qofa ergaa turte. Ni heerumtee dhiira biraatti Finfinnee tuun hin beekin dhuftee. Finfinnee keessa jirti naa qabaa. Ilmoo siif naa jedhu. Meemee dubbadhu, deebii kee mute sirraa qabadhee ilaalama. Bakka gaaffii qofattan si gaafadha. Galatoomi mubee. Abbaa manaa koo kana dhugaadha jaalladhee ittiin heerume. Awwala kiristaanaan ture ani. Kiristaanaan ture, asallamee sigmootti asallamee tani heerume. Yeroo heerumu inni listiroo xaragaa, ani immoo mana namaa hojjetuutti birrii 150n qaxaramee hojjetaan ture. Inni fuulduree koo listiroo xaragaa, ani immoo mana namaa keessa taa'eetan mana shaayii hojjetaan ture. Yeroo mana shaayii hojjedhu namni yoo wanta tokko jedhe kaballaan isa jira, dhiitichoon isa jira. Waa hedduu dabarseera mucaa kana wajjin. Waa hedduu. Ilmoollee arganna bor ilmoo keellee si jala taa'e listiroo xaragaa ijoollee sigimoo jechuudha, tokko tokkoon na beeka. Musliimaa nama akkamii akka taate, mana inni akka hojjetaa turte, jireenya akkamii akka dabarsite. Ani maatiin koo hundi kiristaana. Sababa asallamee heerumeef maatii hin qabu. Haadha utuu qabu haadha dhabee, abbaa utuu qabu abbaa dhabee jechuudha. Rabbii gadii abbaan koo, haati koo isa. Bakka caammaa keessoo bakkee miiccamu manatti miiccee feestaalitti qabadheen fidaan ture. Utuu isa hojjannu, utuu hojjannu isa dhiisee mana saafii daabboo fi lafiitii Abdiisaa Sigmoo bassoo fi abishii mastangidoo birrii 30n qaxaramee birrii 25 qubeen kaffala, birrii 5 fudhadheen gala. Birrii 25, birrii 500f wayi yeroo sana qubee naa bahee jennaan eelee bitee midhaan daasisee akka shamara tokkotti manatti tolchee nyaachuun jalqabe. Dhiisin jedheen, wanta kana dhiisii, adaraa dhaqiitii nuu dorgomii, bor ilmoo dhalatullee si duuka listiroo xaragaa ani Listiroo isaatti nan boona malee hin qaana'u. Listiroo xaragee yeroo sana sana bushaa ture. Jaalalli jira. Daabboo tokko yoo arganne nyaannee bulla. Jaalalli jira. Wajjin jiraataa turre. Harka isaa qabadhee waajjira barnootaa sigimoo fuudhee deeme ani bakkee taa'ee Ibraahim qorame. Mucaan kun mataa qimireessee caatii bitatee deema waardiyyummaa yoomi gattaa'ee hojjata jennaan lakki fuudheera haadha manaan isaa isii kana balbala sana taartii isii kana jedhee uummanni dhagaa bahee akoraa mucarraa isaa yaalu jedhame. Ibraahim garuu ani hin darbuu musliimaa yeroo torba moo wayinaan kufee hin darbu jennaan keer inshaallah.